Kiiloomeetira 45 erga waggaa 2ti ijoolleen dubaraa kan niqaaba uffatan barumsarraa ari'amanii waggaa 2n isaaniiti kinu. Niqaaba uffattanii gonkumaa hin barattan jedhamaniiti barumsarraa ka ari'aman. Isaan yeroo ammaa kana ka akka sagalee ta'anuuf barbaadan sababii ta'eef inshaallah. Oromiyaa keessatti illee babal'achuu danda'a wanti akkanaa du'aa irratti gochuun barbaachisaadha inshaallah. Rabbi murtaa jennataa Oromiyaa isinitti haa keessan kennu dhufu amma jedhaan. Rabbiin kadhanna Rabbiin kadhatuun barbaachisaa of shakkuun Laala barbaachisaadha. Finfinnettuu ka'ee bara hadha biraazariin kiyya achitti barataa Finfinnee magaalaa maaliitti barataa wanta akkasii ka'ee garuu garee keessatti ka'ee daree keessa kaanaa abadan jedhanii musliimni akka ofirraa ooggaa tuute hadha guyyamadha. Inshaallah Maal jetta? Oromiyaatti laman deebitu baay'ee asiin dura dhiibbaa guddatu ture akkuma asiin dura reef garee kana keessa moo garee biraa keessatti sagantaa waa'ee hijaabaa kaasee dubbadhee heddumaan adda kunne yaa shabakaan nu baasee. Ee Ala nama kulli bira. haal hijaabni Rabbitu Qur'aana keessatti suuraa Ahzaab keessatti kaa'e wanta aayata Qur'aanaatiin hanqasee Qur'aanaa keessatti dubbatame hijaaba uffatni warri Rabbitti amanee jedhu Qur'aana keessatti waan Rabbiin dubbate uffata Rabbi Qur'aana keessatti dubbate lafa kaahu miti tan qabne akka uffattutti irratti dalaguudha. Inshaallah qissaa dura kaaseetiin hin jedhe amma namni illee gabaabbatee jedhe gaafa namni baay'inaan jiru waa'ee hijaabaa guyyaa tokko. Itti fixa. Laala laala ustaazi ustaazi itti nu fixa. Taabtaabiin jettan sun dhufu Akkana. malee ani alaa aqalli Akkana shay kun. Ayyeen dubbatina ayyeen yoo dubbatina. taabtaabiin jettan sun yoo ammarra yoo 100 ol gale itti in xumuraa yookaan nama 13 irratti Ashahadu hin jedha amma. dubbadhu. Shahaadaa deebi'ani warra sirri jirtan. Ashahadu. Yalla mee namni kompiliitii gootan. Ashahadu. Yalla Jamiila shahaadaa deebi'eerti. Ashahadu. Namni ergattan ergatina yalla sagalaa guutu. Qoya ustaazi sagalaa guutu. Qoya mee shahadu nama shahaadaa deebifna. Very inshallah. Ustaazali. Akka namni Maal biraa. taabtaabii jettan sun illee hima tabaattabnaati gara waan inni barreessu hin argine taabtaab jedhan godhaa kaa jazaakumullah khairan. Maaree buka isin xuruureeyyo. Mee ashahadu nama shahaadaa deebisee. Dubartiin nama shahaadaa deebisuu dandeetti ustaaz. Bilaa shakki numa ummahaat mu'mintoota qaraasisaa turte dubartii ta'ee dhiira ta'ee ka namni Mee shahaadaa namni nama shahaadaa nu deebisu. deebisi jetta. Dhiifama garuu isin jeerrallee dubbachuuf. Abshiri abshiri jazakallah khair. Hundumtuu warra Abshiri shahaadaa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. استغفار ها قولها وعليكم استغفروا السلام فقلت ورحمة الله. استغفروا انه كان غفارا يا رب فقلت استغفروا انه كان غفارا يرسل السماء عليكم Shahaadaa deebisuu oggoo jettan. اموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا شهادة ديبسو سنتهني شهادة نمو إما قد استغفار استغفار استغفر الله استغفر الله تاب تاب جان سنبرا استغفر الله جرا اسن مقات تاب تابي كان إرهايتني تنين استغفار قد أجراني. Duraayyuu maqatu bade osoo istighfaara godha subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar jedhaa jettanii qaata namni godha istighfaara yoo jettani maqaa taabii kanarraa jijjiiruu qabdan gaaf tokko waa'ee heloo jedha namni hundumtuu silkii irra qabate heloo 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 sila heloon tun maqaan qabdu heloo tanarra haa jijjiirru jenneeti gaaf tokko heloo tana maqaa isiin hafuu qabdi jedhaniiti isheen tokko dubbatan. Eegas maqaa biraatti jijjiiranii heloo san gara yorma telefoona lafaa ol fuudhan heloo jechuu dhiisanii assalaamu alaikum yoo jedhan yookaan waan addaa tokko yoo jedhan dansa jedhanii lafaa ol fuudhan isin salaamuma haa taatu assalaamu alaikum itti jijjiiraa jedhanii amma taab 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 jettan san astagfirullah astagfirullah hatti yoo jijjiiranii namni hedduutu godhamee istigfaara godhaa ka tasbiiha jechuu bar. Astagfirullah astagfirullah bakkuma qubaan jettan san achi tuqaas astagfirullah astagfirullah jettanii ka istigfaara godhaa faqultu astagfiru innahu kaana gaffaara yursilu samaa alaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ربي جابرا استغفار قدا فقلت استغفروا جن obboleettiin shahaadaa isin qabsifne jennaan hin sodaatina shahaadaa duruu qabna jedhaa jira hedduun. Istigfaara kunoo isillee musabbihaa fudhatte bakkuma musabbihaa sana sirratti illee hin jira bara. Ayyee jazaakumullahu khairan akkasi waa'ee hijaaba rabbitu qur'aanatti dubbatee rabbiin keenya qur'aana keessatti yaa ayyuhan nabiyyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna jedha dhaalika adnaa an yu'rafna allaa yu'dayna wa kaana allahu. غفورا رحيما جاء آية القرآن سورة أحزاب كيست رب دبته آية كانت دلقوف suuraa kana qur'aana keessa Rabbi dubbate hijaaba hin mulqannu barnoota dhiifna malee jedhanii obboleeyyan keenya sun barnoota irraa dhorkamanii akka Rabbiin bakkatti isaan deebisu bifa sadiin isaanii sagalee ta'uu qabna. Warri dubartii hijaaba uffatuudhaan sagalee isaanii ta'uu qabdan. Hijaaballee silaa jalbaaballee guyyaa tokko osoo akka kiyyatti ta'e wanni TikTok jedhamu warri miidiyaa TikTokii kana wagganu guutuun marruu guyyaa tokko hijaaba bifa tokko uffattee silaa shamarran gayyaati silaa guyyaa tokko shamarranumaa dhiifna. TikTok irratti akka namni tokko hin baane jaluma teennee taaptaap goonaaf hinu hijaaballee buleef gurraacha ol keessan uffatanii guyyaa tokko silaa bifuma tokko qofa uffatan. Gurraachuma qofa uffatanii gabbahanii sagalee ta'an gaaf tokko bulee qofa uffatanii gaaf tokko boora keelloo jettan san akkasii uffatanii gabbahanii akkasitti bifa hedduun hin qabnullee yoo jettanii namni ka gurraacha dhabu dubartiin islaamaa ta hijaaba gurraacha kaan dabalatuma bitatti malee gurraacha warri dhabe hin jiru na fakkaata ta islaama taatee hijaaba uffattu sagalee waliin afaanillee uffatallee uffatuun sagalee ta'uu fi qabuun kun immoo sadaffaan Rabbiin kadhatuu fi jawfi leylin keessatti hiina yanzilu rabbuna min fawqi saba samaawaat إلى سماء الدنيا ويبسط يده ليتوب مسيء النهار كنو أما ساعة تكاف جناجر أما ساعة سرة تاكولي تكيوغا جنا ساعة إذا ساعة لمت سرة قبي هنگا ساعة فريتت ربي كأتو في أفليين كنا كنا يا ربي نصر ربي كأتو في أفليين كنا يا رب نقام ساعة فريتت ربي كأتو في أفليين كنا يا رب نقام Wono sammaa darbee jira lammaata inuu hin godhu gurmattu amma dhagamaami. Akkasitti sagalee wanni ta'aniiniif warreen shamarranii hijaaba uffatuudhaan sagalee ta'aafi. Gaaf tokko miidiyaa jiru kana hunda irratti wanni barbaayila keessanillee hijaaba uffadhaati irra kaayadhaa. Uffadhaa gadi bahaa tiktookitti silaa warri qullaa gayyaa osoo illee guyyaa takkaaf lama isaanumaaf sagalee ta'uuf jecha. Akka hijaaba uffatee sagalee banaataa obboleewwan keenya sanii ta'uu barbaachisu nuti warreen dhiiraa jala teennee taap taap jedhan san amma istigfaara jennaan nuti istigfaara godhuun istigfaara yoo jennu jawwaalarraa taqubarraa duraan goonu san jawwaaluma keenya gattuttuqaa astagfirullah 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 jenna akka akkasitti sagalee ta'uuf hin barbaachisaadha walii sagalee ta'uun haqni namni islaamaa islaamarraa qabu akkuma obboleessi keenya reef jedhanii sheekni. مؤمني كالبنيان يشد بعضه بعضا جن أكا جارمياتي غرين غري جبس جن جارميا جتشوني بيت مكو يول بر أباني دادا جن يو دقليت وأني جوال جبس مني مؤمني أكا جارمياتي أما اللي مؤمني كالبنيان يشد بعضه بعضا كان قفام مؤمني رجتني تني مال جن كجسد واحد أكا قامة قوت جن قامة قرة ومني تكيو مدويتي سين قبسات سابا قوة تكتي مدويتي سن qaamni cufti argitaniitiin inni 360 gurzaa bula. Halkan laayida'aawaa bula jechuudha. Kanaaf jecha inshaallah obboleeyyan kiyya obboleeyyan keenya gosaan keenya ta'uu baatu gosaan malee islaamummaa waliin nu qaba. Biyya Guraagee keessaa kan jalqaban Silxee keessaa kan jalqaban boruu karaa Oromiyaa dhufutu mala waan kana bakka jirru addunyaarraa bakka jiru balaaleffatee ilmi namaa bakka jiru manni islaamaa cufti irratti hirmaatuu qaba. Rabbiin keenya Qur'aanatti dubbatee walan tarda anka al-yahuud walan nasaara hattaa tattabi'a millatahum jedha. Yahuudaaf Nasaaraan isinirraa isinin jaalatan hanga waan isaan godhan gootanitti jedha. Kanaaf Yahudaa jala deemuun ijoollee islaamaatirraa hijaaba molquudhaan akka karaa isaanii jala deeman akka isaaniif fakkaatan akka dubartiin ittiin qullaa yaatee zinaa. Kanaaf bootaa kennuuf hin qabnu jajjabaatuu qabna isinin jaaban nama hedduutu haasa'uuf eeggataa jira amma sa'aatii halkanii tana yoggaa hirribni namatti jiru namni haasawallee ni gurgura gurguratu gummaata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'a mana baabaa sheeriyaa diititti ramadaanni naggaa'e soomni naggaa'e jettanii deemtanii wayi gara soomni isin ga'e itti fufa. Ayyee hima ta'e naagoo hirribni nu dabarsu gaduma deebinee suurama kana dhufanne. Ayyee. Ustaaz Zubairu dubbadha isaan maayikii qabatan Ustaaz Abdurrahmaan dubbadha. Akka reefu asirra gartanii Akkuma sheekhi keenya jedhan gartee aduwwiin islaamaa nu rafutti hin jiran. Warra hijaabaati rafutti hin jiran. Ummata muslimaati walaa galatti rafutti hin jiran jechuudha. Yuhaaribuunana min kulli hadabi wa sawb. Gara kamiinuu hin lolan. Laakini kuni Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakran wa Abu Bakrin gaafa isaan nama lamii ta'anii wamaan goone. Wa istilaahu Qurayshin alaihim waliigalteen Qurayshii نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعصبة من المؤمنين لم يضرهم بشيء. ده ومتك إنسان يقول قرتي نبي محمد قرتي صحابة دي كو قافس أمانة غروب دي كاتك اتياني وان سان قرني بيتني تاريخ كيستي وما درران قبول وتحسبونه وعن كان أمون وان سينو شر سينا بل هو خير لنا إن شاء الله. شر خير كيس جرا وإنكم بيتا إذا جاء ما جاء ربي سبحانه وتعالى قل جاء الحق وزهق الباطل، قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. يا رب جل يا محمد رقان دفته قافا نفان رقان دفته أرتني بدي يا ربي أرتي كراير راح قمتي يا قرتي إنفت إن شاء الله في كل إثيوبيا وربوعها. إثيوبيا كي ستبككمو إن شاء الله سيلبسون حجابا إجابة أفتن إن شاء الله رغم أنف هؤلاء الأعداء. فنيان إساني لفت تاريخهم ها خسرني واني إسلام مدر دابتني إسان قولن تك أنجل أقوم أديكو نربتي أقوم أديكو مسلمة دي مالي يوم تك كنا بتني قرتين جن كابينا دعائي قد آفيو بلين تينا كسجران سن سينصرهم الله مع إخلاصهم إخلاص إساني وجه ربي إساني تمسا إن شاء الله وبدعائنا لهم إن شاء الله. دعاء اللي جواني قوني فيه أكست قرتي وبكثرة الدعاء والدعوة إلى الله عز وجل قرتي دعائي الدميسني كلا ربي تتنما ياما أكست أبسن جيتشو قرتي نبي ربي عليه الصلاة والسلام عن حديثة كيستي عجبا لأمر المؤمن جاء عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله خير. أمرنا وهم بنا شفت خير جاء نبي ربي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. Tokko فإن أصابته سراء yoo gammachuu waan gammachuu tokko argatus waan isa gammachiisa waan gaarii imaana argatee waa cufa argatu yoo gammatu rabbii galata galchaa fakkaana khayran lahu jedhe khayrii taatiif jedhe nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkuma sana ammallee yoo dararaan illee isa tolte dararaa jechuuni قد يكون في إيمانك وقد يكون في مالك وقد يكون يعني واحد كيسة درران نما تقام ديني كان كيرتي سدر دابچون كن اللي دررا دابك ما ندر دابته يتچين كبتاي جوغرتي قد يكون فيه خير نصبر يجودا إرت أوبسن يجوغرتي إرت أوبسو كمنا يجو صبر جي نبي ربي عليه الصلاة والسلام إن كان نرتي نمني مؤمنا هين أوبسجي فكان خيرا له أمالي خيري تاتيب جي خير ربي جيراف ديمي ديمي عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. عكسني قرتي يو خير تكوت جالت لعل في شر كيس جرا يو أمو هم تدكستت وأمو كاتي جبتو لعل فيه خير خير تكيس جرا يا ربي سبحانه وتعالى إسنين بيتني ربي تبيك يا دمك إنسان كفار دمكته مسلم درو دابته حجاب دوتو كان خير تو كيس جرا بعدها نصر عظيم بعدها نصر عظيم قمص قد جرا ربي برا يا إخواني والله ما من مصيبة يعني تواجه المؤمن في حياته وسكناته بعدها نصر من عند الله عز وجل ثم ربي تدو بانجرا ستزول هذه النقمة وهذه يعني عقبات هذه العقبات عقبان قلتيج قرين كراجر تدوني قريدي دي كودا توان قدو يومتي قريدي كودا تنو والله قريدي كودا إجابة دوهم قريدي كودا إن شاء الله ستزول كراجر راين دوامتي أبشيرا سنين جنة أبسا موضوعين نكون معهم وإن كان حتى بالمال وبالدعاء وإن كان هناك يعني قوة تحتاج يعني ربي تكرتني مجلس أعلى قرتي إسلام الحمد لله ما أنت نقرتي ور خرافي كدري كرار دابته أمة مؤمنة سوتشوسو دد ربي كراير راكبي إسانو كراير راكبي قرتني مي إسانو ربي كراير راكبي إنه تواشيكا يا ديل. Bar beekta kaniisaa yookiin maal jedhaniin paastaa warra jedhan kana gartee warra qissiisiina maqaa islaamaatiin maqaa gartee majlis alaalaa jedhanii ummata muslima hin taane nama irra kaa'aa turanii hin beektan Itoophiyaa keessatti. Ummata muslima hin taane achi kaanii majlis alaalaa gartee ra'asuuhum wa wada'uuhum bi'ismi imaam wa bi'ismi mufti. Maqaa akkasii achi kaanii muslima dararaa turanii ni beektanii. Allahu azaalahum alaan. فجاء وقتهم الحمد لله فجاءت الضحى أكريفو جيشه جاءت الضحى. إفنني قدام قد شفت ما شاء الله. هذا نصر عظيم وتليها بعد كان الليل نصرين براقة دفاع إثيوبيا كيستي. أنا ما رأيت يعني أضعف المسلمين من أضعف المسلمين في العالم مثل مسلمي إثيوبيا. ما عندنا علماء وعندنا والله أمته قرتي فقهاء، مع ذلك قرتنا من مسلمي إثيوبيا كيستي ضعفاء تري، ولكن الحمد لله الله بدل بعد سوء حسنى. بعد ركنا قد بقتينك تلتون جيجير جرى ربنا الحمد لله. علماء اللي قفت مجلس الله كان اللي جيجير بعدها إن شاء الله لئن شكرتم لا أزيدنكم يا ربي. قالت قال شميدرة الحمد لله جاء الحمد لله رب العالمين. بعد هذا إن شاء الله سيكون الخير من هذا. وأن كان جعل دفع خير قد دفع جراتا أكاسي تاجي اللي قرتي ربي كدنو إن شاء الله أجابا ربي قالت هاجلتنو وأنا أركا قامو كان الرد بعد سنة اللي أما اللي نسرين برالي قد دفع إن شاء الله لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن صبرتم وهو خير للصابرين يا ربي. يو أبستن ورا أبسي خيرتو كيسا جرا أبسي ثاني كيسا قرتي قرآن كيسة ربيني وآية أبسا 79 دبتي قرآن كيسة مرة 49 ما لأهمية الصبر. صبري قدو قرتي فايدة إسين كبدو ربين دبتي مرة يدو تديبسي وآي صبري هذا ربين قرآن كيسة قرتني. ديني كان كيسة تيغا واحد نما قرنما لكن هدو نما قرنما إرتي أبسو كمنا جن صبري علماء صديق قودني الصبر على الطاعة والصبر عن المعصية والصبر على المصيبة. أيوة أكنا قودن قرتي علماء جرما نماتو صبري برباجكت والله في حركاتك وسكناتك وفي كل شيء تحتاج إلى صبر والله. ما من شيء أنت تتجه إليه إلا وتعاركك وإني تفولتي ديفة تجفت سجباتي أمو مال برباجت مالين كنت برا دبرتين صبري سبرباجت تيجو قرتي. طاعة إرتي إبادة إرتي قرآن قرأو إرتي صلاة إرتي وإن كنت شفت مال برباجت صبري برباجت غنم فجري كاتي أو كيليلي كاتي صلاة صبري سبرباجت يو صبرين كباني فتي برادم تعبادة سنو يجو قرتني أكو مثلا قرتي معصية إرالي رابطشون صبري سبرباجت يو صبرين كباني معصية إرا رابطشون ننديت وكذا على المصيبة مصيبة ستت كاكا قرتي كنو مسلمة قرتي تواجهنا جميعا في العالم بقي خميتو مصيبة قرتي كفار الرانما دفتسان جوفا إرت أبسو قباني جيشور قرتني صبر يا آل ياسر جاي من نبي قاف كان قاف قريش قاتي قرتي ورا آل ياسر أجيفتين بيتني صبر يا آل ياسر يا نبي فإن موعدكم الجنة. جنة أرجع شوفوا مال صبري نبرباجي تقرتني يا أولادي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أيوه الصبر ورا صبر جل تقرتي أجري وفي أرجتني يا ربي برا أولادي صبري نبرباجي سا أبلين تنا كذي تعزا إنسان غرو جرسني ربي فرج إنساني آفيد ربي نصري وفي إنساني آفيد أمة معدوية كذي إسلام ترى دعوته برو إسلام أبيك مسلمة ربي إنسان وعي إسلام سو والله أمة ديني ترى دعوته كنا ربي ديني إسلام أيو إنسان أساسي والله ربي إنسان أكجل شو بيكني في فإنهم ورته ربي أكجل شو كان كرر هكا سجدا يو هداية سابقة يو دبرتي ربي إنسان أكجل شو يو ورته كسي سابقة يو إنسان إذا ورته كجل ربي إنسان أكجل شو كسي خير يو قرتي ربي إن كجلو إنسان تبيك ربي كرر إنسان أكاسو. كلمتين جزاك الله خير. مل الزيناوين إني بيتنيرو برا أزدرات تقافة حباشة سنقافة حباشة فدو. Islaamummaa balleessuuf lafaa ka'ee hidhatee warreen gargaartota isaanii wajjin, shayaaxiinan akka isaanii waliin, ibliisota wajjin islaamummaa balleessuuf yeroon inni dhufe sun, wayyaaneen achi dura waggaa 13 14 nagahaan turte. Gaafa jalqabdeerraa kaatee uummata islaamaa fursaa kennitee fi halaqaan ni baay'atee, madaarisni baay'atee, akka gaariitti alhamdulillah raaharra turre. Haa ta'u, zaman as deemee jennaani yoo mootiin tokko kufuu yoo hedu islaamummaatti ka'a. Islaamummaa kuffisuuf, islaamummaa buqqisuuf, aqiidaa ahlussunna wal jamaa'aa gara aqiidaa habaashaa jijjiiruuf hidhatee lafaa ka'e. Wanta gaafa miidiyaa irratti, gaafa paarlaamaa irratti bayan, yeroo san Finfinnee keessa ture, masjida qaba, imaama laaftoo kifla katamaa keessa jirra. Gaafa inni miidiyaa irratti akira paarlaamaa irratti bahee "እነኚህ በጣት የሚቆጠሩ" jedheetiin ummata islaamaa ka keessanuu warra Baaleef Arsii jedhee laakkahee, warra qubaan laakkahamu tana akka warri caatii, warri ilkaan hin qabne mooyyeetti tumatutti boqocaa takka keessa deebisnee isaan argitaniitiin hin tumna jedhe. Lakkoofsa warra qubaan laakkahamu kana jedhe. Rabbiin ittiin turre, wallahi jechi san irra paarlaama irratti deebi'eetiin wanni godhuu maglacaa kennuu hin dandeenye achi booda. Rabbiin qabaa jajjaba isa qabee, alhamdulillahi, nuti hiriira awwaliyyaa san keessa baatii 7f masjida kiyya ka jummaa itti salaachisu dhiisee baatii 7 awwaliyyaa irra salaataa ture. Ani yaadadha, yeroo akka gaariitti yaadadha. Yeroo san keessatti yoo waggaa dachiin nutti dhiphattee "فضاقت علينا الأرض بما رحبت" akka gaaf kaan Ka'ab ibn Maalik jedhe, dachiin nutti dhiphattee bakka itti deemnu dhabnee, masaajinni jiru nu hadhoyte. Keessanuu warra Finfinnee keessa jiru a'immaa jijjiiranii, mu'adhinnan jijjiiranii, namni walii aduwwii ta'e, kan maan waliin jiru washakkee, kun jala habaasha jala garagalee habaasha tahee, kun immoo ka aqiidaa ofii qabate irratti sabbaree, kun hidhamee, kun biyya keessa ari'amee, rakkoo yeroo sana keessatti wanta deebi'ee islaamummaan Itoophiyaa keessatti waan hagana mataa ol qabatu jechuutti hin yaadne namni. Laakiin immoo Rabbiin keenya Qur'aanatti dubbatee "أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا" jedha. "حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب" jedha. Rabbiin argitee nasrii nu haa fiduu fi obboleeyyan keenya kanallee sabbarree gaafsan irratti finiinnannee irratti bonne. Imimmaan gaafa ilmi namaa xiqqaa guddaan awwaliyyaa keessaa qabee guutuu Itoophiyaatti walgahee xiqqaa guddaan boohe, Rabbiin yeroo gabaabdutti waan ji'a 3 tarretti obboleeyyan keenya koree fala barbaaddu ka waggaa 22 itti murteessan, ka waggaa 24tu jira, ka 18tu jira, ka 14tu jira, ni beektanii. San hunda murtiin keessan hin taatu murtii Rabbii malee jedhee, Rabbii yeroo gabaabdutti Mallas Zeenaawii ka murtii nurra dabarsisan sammuu Rabbi isa qabee, inni bara ganaa waggaa dhibba hedduu bulchuu hedaayyuu inni wama du'uuf hin seene, Rabbi isa sammuu nurraa qabee sammuu qabate. Bara ummanni islaamaa "Yaa Rabbi, akka mataa nu qabetti, akka mataa nu dhukkubetti mataa isa qabe" jedhan, Rabbi matamaan isa qabe. Wallahi an mamlakaa dhufee gaafa baatii 3 yaadadhaarrallee Makkaan keessaa Multazam jala dhaabannee Rabbiin kadhannee, haramaa gayyaanee, Madiinaa dhufnee, Madiinarraa anaa baheetiin gara Riyaaditti itti jaha ta'e, namni wayii na bilbilee, nama xalabaa waliin hiriira san keessa waliin turre, bara namichi qabamee jira, namichi du'e du'e naan jedhe. Namichi kam yoo an jedhu, nanu Mallas Zeenaawi waan du'u jechuun yaadu. Masha Allah. Allahu Wallahi maqama dhaheetiin namichi tare naan jedhe, kaminni ka biyyaa isii yaadu sun tare yoo jedhe, wallahi namichi shoirre Sheek Jeelaan jedhani, nam tokko as magaalaa Riyaad jiranii, konkolaataa oofaa jira, ichi waan harkaa qaba, kara ispaalti marratti akkachumatti gadhaabee ispaalti makiina fuulduratti sujuuda goon. Yoo sujuuda goon namni kun majnuunaa nuun jetti. Arabni gamaa gamanatti ispaalti irratti warra sujuuda argitee sujuuda shukriin godhu. Rabbi akkasiin nama qaba. Rabbiin ammallee warra obboleeyyan keenya hijaaba irraa mulquuf yaada godhe kana Rabbi akkasuma isaan haa qabu. Yoo hidaayaa isaanii dabarse Rabbi isaan haa qajeelchu. Yoo kaanis hin yaaddamina. Rabbi faraja rakkoo san keessa iyyuu, rakkoo habaashaa sanuu keessaa nu baasee, alhamdulillah, irraa mataa ol qabannee Oromiyaa keessatti nuti akka jam'iyyaa Qur'aanaatti, warra Jam'iyyatul Khayriyaa li Qur'aan fi bilaad Itiyoophiyaa jiru, jam'iyyaa san keessa koree jam'iyyaa saniiti. Mumkin namni hedduun kana beekus jiraatu mala, kanan beeknes asumaan bartanii. Biyya keessatti bakka feene deemaa jira. Oromiyaa keessatti qaanyii tokko malee konkolaataa keenya hin fattashan, alhamdulillah. Qur'aana qabannee, hadiisa qabannee, bakka feene da'awaaf bakka feene deemaa jirra. Tana Rabbiin nuu fide. Tanatti yoo alhamdulillah jennee Rabbiif galata galchine, "لئن شكرتم لأزيدنكم" akkuma obboleessi keenya ayatun warra kan jecha ergaa Rabbii dubbatanii, yoo Rabbiif galata galchine Rabbi nuu dabala, alhamdulillah jenna. Sanillee Rabbi nurraa dhaamsa. Akkuma hijaaba ijoollee Roobee keessatti, magaalaa Roobee keessatti hijaaba dhaamsuuf walgahii irratti baasanii inumaa aksiisan ta'ee argama. Uummanni argitee isaan hijaaba balleessuuf. Waltajjii intala meeshaa waraanaa hidhachiisanii balbala masjiidaatti qabanii, kunoo ijoollee warri hijaaba uffatu akkanatti yakka akkanaa dalagan jedhanii qabanii sabsabaa irratti walgahii guddaa baasanii hijaaba dhabamsiisuu barbaadan. Gaafsan immoo uummanni Roobee keessa jiru, ijoolleen Roobee ni beekti, warri yeroo san jiru, bara taqriiban 96 moo 97 na fakkaata yeroon sun. Waan gaafsan ta'e, uummanni hundi, dubartiin duraan hijaaba uffattu, ta hijaaba akka obboleettiin ta'e uffata golee uffattu kanallee, hijaaba jalbaaba gurraacha malee illee uffannu, bifa tokkumatti ta duraan hijaaba illee uffanne fuudhanii uffata ofirraa baasanii itti godhan. Walgahii guyyaa gidirsanbataatti mootummaan akka Baaleetti baaftee, akka magaalaa Roobeetti goobbarraa, bakka hundarraa, baadiyaa hundarraa fidanii hijaaba bara dhabamsiisuuf irratti haasa'uuf, warra hijaaba irratti haasa'uuf yogga dhufan, ummanni, dubartiin obboleettii teenya, Rabbi jazaa isii haa deebi'u, gaafsan Qamaruu, obboleettii teenya, warra Sheekh Muhammad Raabi, namni hedduun ni beektan jedhee yaada. Ameerri ijoollee dubartoota Baalee ishii turte, obboleettii teenya Yasirba Ahmad Haji Ahmad Turaa jedhanii itti aantu turte. Ijoollee kanatu, dubartoota warra ilmii qabu, warra argitaniitiin sodaa takka hin qabnetu hoggana. Dubartoota walitti qabdee masjida Nuuri irraa, masjida Hamzaatirraa, masjida Roobee keessa jiru gaa masjida 12 gaha, masjida Roobee, masjida Nuuritti walgahii guddaa yaamtetti. Dubartoonni boru mootummaan walgahii yaamuu heddi, gara galma abbaa gadaatitti waamtee irratti haasa'uu heddi. Maal goote dubartoonni tun? Aadii qabsiif diin Rabbii hin qabannaa, irratti hin duunu, irratti duuna gad hin dhiifnu jaa. Qur'aana fidanii, qur'aana irratti qur'aana qabatee namni aadii seenu, ta duraan hin hajjabannellee Rabbiif jecha guyyama boruu takkattii tanaaf nasrii nu godhuuf as hajjabadhaa, yooma ganallee mul'atu ka hiddan taate boru hijaaban nu baha jedhanii. Dubartiin Roobe keessa jirtu guutuun isii, ta duraan hijaaballee hin qabne, dubartii warri hijaaba qabu kenneefi jalbaaba gurraacha bifa tokkochaa, ka adiin keessa daalachi tokko keessa hin jirre. Magaalaan guutuun akkuma jiru jalbaaba guutuu gurraacha qofa ta'e. Karaan hundi, ispaaltiin guutuun, waltajjiin hafina namni tokkollee jetteen, akka jirtan kanatti baha, garuu jalbaaba gurraacha malee adiillee keessa makinaa bulee keessa bifuma tokkoon makinaa gurraacha uffatee bahe. Yogga dhufaniitiniin waltajjiirratti irratti dubbatuuf jalqaban, namichi dura taa'a nama kaafiraa ture tokko, itti aanaan ka islaamummaa irratti haasa'uuf dhufe. Yoo ummata kana akka jirutti arganii jiran, wallahi uma dubbatan dhaban, uma dubbatan. Namichi federaala irraa fidaniitiin jedhan akka ummata islaama irratti dubbatuuf, akka hijaaba irratti dubbatu, maal jedhe? Warra uffata kabajaa uffatu jedhe. Faallaa sanii godhee jalbaaba duraan dukkaana jedhe, warra dukkaana uffatu kanatu biyya kunu meeshaa waraanaa hidhatee biyya keessa deemee, kunu masjida keessa deemee fanjii fanaddaa sun maalii godhuuf jedhanii kijiban. Ufumaa erganii ufumaa qabaniit duuba dubbiin faallaa isaanii irratti deebite. ويمكرون ويمكر Ya wallahi, akka itti haasawan dhabaniit.